hariiroo jaalalaa baay'ee ture. Gullisoo yeroon tures hariiroo jaalalaa keessa tureera. Ergasii akka carraatee Naqamteettiin baradhe kutaa 12ffaa achittiin baradhe achitti illee hiriyaa jaalalaa nan qaban ture. Amma kana keessaa dhugaama dubbachuuf baay'ee isaa irratti miidhame. Eegala miti maaliif ulaagaa barbaaddu namarraan argattu? Baay'ee isaa hariiroo jaalalaa baay'ee dabarseera kan hin jedhu isa Naqamtee fi isa yeroo yuunivarsiitii jiruuti. Isaan kana lamaniin siyaasa'ee gara kan bu'uniitti sii dhufa. Hiriyaa Naqamteetti hiriyaa jaalalaa tokko nan qaban ture. 12ffaa fixee yeroo yuunivarsiitii seenuuf ka'uu sababa walirraa fagaattuuf akka duraan ta'u jaalalli keessi galeera isin walitti sinsinnaa dhuftaa. Gaafa wal bira jirtu har'aa bortee wal argitaa wal qaxartee isaatii barbaaddeetti wal argita sababa ta'eef jaalala mi'aawaa madabarsita. Egaa akka ta'e ta'ee hiriyaa koo ishee Naqamtee sanaa wajjiniini keezii jiruun sababa walirraa fagaanneef isheenis nama biraa wajjin sababa wal tufanis nama kan biraa faana achi gibbii yuunivarsiitii keessa sababan turuuf waliigaluu hin dandeenye. Waliigalteen keenya xiqqoo ishee gadi bu'aa dhufee wal dhiisnee yuunivarsiitii yeroon seenuu yuunivarsiitii keessatti chaalenjii amma nan jedhamne argeeraan. Hiriyoonni koo wajjin baranne na beeku ana. Yoomiyyuu immoo nama ofiisaaf gadi ciisee hin bulleedha. Eegala miti nama harka namaan eegganneedhaan dhugaama dubbachuudhaaf. Hariiroo jaalalaa kana keessatti mucaa tokko faana wal barree Dirree Daawwaa yuunivarsiitii irraan baradheanii mucaa kana faana gaafa wal barree isheenis hiriyaa qabdi anis hiriyaa qaba. Nama gaa walumatti dhuftee wal barta mitiire anis hiriyaa qaba isheenis hiriyaa qabdi. Achi wal barree bakka walitti dhufeenyi keenya dabalaa gaafa deemu akka carraatee hiriyaa koo ishee wajjin hin jiru sanaa wajjin walitti dhufeenyi keenya badaa sirriin taane wal dhiisne. Achi isheen kunis hiriyaa sanaa wajjin gaarii ta'uu dadhabanii wal dhiisanii walitti dhufne jechuudha. Wal barree kilaasii tokko baranna turre. Kilaasii tokko sa'aatii barannu kana keessatti wal argina. Har'aa bortee wal argita kilaasii tokko baratta taanaan fireeshmaanii nama barate beeka achitti. Fireeshmaaniin baay'ee biizii sabbuu amma kilaasii seentaa. Amma barumsa hojjechuu qabdaa. Isa booddee kilaasii tokko sababa turreef yeroo sana baay'ee wal argina baay'ee walitti dhiyaanna. Bakka laayifii yuunivarsiitii keessaa hunda isaa walumaa wajjinidha kan nuti geggeessaa turre. Akka carraa ta'ee semesteera lammaffaa yeroo ga'u piriinjineringii waan jedhamu jira. Barumsa piriinjineringii